هو بربادا نون دفولني أفغانستان نواجه سني دبينه تو بيجي جبلي سوم سنة كنا زودادينا OMN gama nariu tunu warrafna ni kana itfufti ariu mitin fitti male jolletana kijiba isi ummat oromo tingesinu akka OMN tinatti mu anama director OMN miti garu nambe ka jollen fide jolle OMN keso hojjetu nambe ka cufu media cufu miti jolle ariu miti odo biddetti qabde dhugaa oromo tirra haqa oromo tirra dhuga oromo himurra guyyaa tokkoof duuban deebi'u OMN kana shakkina in sodaatin ammoo nu akkan tuutaati beeytu boolla baay'ee qabna OMN asii yoo cufan bakka biraatiitti gadhiifna qophii biyyoota hedduu keessatti bannee jirra qees balaayifaa afaan qabuu barbaadaniit warri rabbiif oromoo jidduu dallaala ta'uu barbaadu OMN irratti isaan interview godhamnaani nu kassasaa jiran haga fedhan haa kassasanii malee oma OMN gaafa oromoon nurraa cufame jedhe qofa cufata sanii achitti abbaan fedhe wixxifate abbaan fedhe haxxifate dhugaa oromoo itti fufna asii yoo cufan duri beeytanii moggaa asiin buusan achiin bayaa turreemi dhiishuma gara gaggalchita uma rakkoon hin jiru dumarratti waa'ee qarshii bakkeen odoo jedhe wayya qarshii yoo isaan deemanii irraa fudhadhaa hin gowwoomina fudhara gibira isin irraa guurame laal birriin isaan deemanii gibira isin irraa guurame ka maqaa keessaniin faranji irraa ergifame ka maqaa keessaniin araba irraa sadaqaan dhufe waa takka waan ofii hojjetten qabdu hin kijibdi yoo ganzabaan isin deeman fudha irra sirrit yoo lafa isinii kennan illee fudha irra indiina lafa eessabbaa isiitii fitte tolaa fi gammachuurraa irraa fudhatte kanuma abbaa keetii fudhu irra garuu ganzabaa jette maallaqaa jette oromo irra dhara hojjannaan Oromiyaa irra dhara hojjannaan noomaa sin goonu rabbiin oromoo garuu dhiqqee sitti kaasa sitti maali nan beeka I know it nama oromoo miidhe duroomee kabajamee nagarre ka salphatee ganda keessa kootiin irra ciccittee salphatu malee tokko nagarre lafa oromoo fudhattanii oromoo irratti daba yoo hojjettan lafeen oromoo takaleessa caccabtee abbaa isaa hayyee irraa lafatan hambifti guyyaa saafaa si waraanti I know it in ta'a kun isinitti kanan godhina kanaan wal qabate jaraawwan ani himu dinaa hima waan tokko ganzaba maallaqa guddaa qaban gadi naqa ganzaba isaan qaban irraa parsantii takkaan immoo annaru yoo isaan birrii 100 baasan birrii takkaan sanummoo tahannuun ta ergifannu son ta'in tasin rafuunu immoo anna caasaa mootummaa diriirsan ittiin adeeman immoo anna jigii alagaa hayaammatan immoo anna dhugaa waan qabnuuf barnoota beekumsa dhugaa waan qabnuuf ka oromoo keessaa madde waan qabnuuf ummata keenya waan beeynuuf immoo anna hiriira haa baasan hin tuqina hin mormina haa baafatan homaa rakkoon qabu nu hiriirree dhiisati garaa wal keessa waan jiru ciifnellee ishiinuma mo'anna beeka homa jaarraa abbaa gadaa waan jedhe beeytu irraa gabeeta nabisu maal jedha oromoon tun jedhe oromoon tun qawwee fudhachuu dhiisi waluma taatee zimoodoo jette bala bu'e jetteet alagaan biyyaa baatee hiriira baanee dhiisi akkanumattuu ilma mo'anna alamuu qixxeessan na fakkaate oromoon tun waan biraa dhiiftee otoo ol baatee hin toottoo irraa gadi fincaan ta'ee xaraayitee deemtiin
Kanaaf kasanirra kan wanni nu mootummaa kanaa fi paartii tanarraa hin barbaanne hin fudhanne garuu wanni isaaniif illee hin taane biyyaaf illee hin taane hidha doorsisa ajjeechaan hin hojjatu biyya kanatti jaran odoo ajjeechaan bu'aa buusee haga darguu caalaa nama fixe jira hin jiru. Inuma buuti immoo Oromoon sadarkaa amma jirutti Oromoo kan amma booda odoon filamin irra taa'ee bula jechuun nama maraate akkasii nama fayyaa hin qabne qofa biyya tana keessatti dikteetaran ta'a nama jiru nama fayyaa hin qabne namni nagayaa irraa dheessayyo. Kanaaf kasanii yaadina ka dhumarratti akka kaafaa'ootitti akka qabsaa'ota Oromootitti wanni waadaa isinii galu hundaaf Oromoo qofaaf miti. Tokko qabsoo nagayaatti ciccina gamaa gamana irraan deemnu itti beeknaa ittiin injifannee turree sirriiti tarsiimoo sirriiti qabsoo nagayaa keessaa hin baanu. Tokko lammaffaa ija tana na keessaa baasan malee biyya tanaa hin baanu. Asuma uno Oromiyaa Oromoo jirtu hin baanu. Sadaffaa heeraa seera akka isaanii ta'utti haa tumatan malee heeruma jallaa kanaanuu hin mo'anna. Heeraaf seera biyya kanaa keessaa hin baanu. Qabsoo itti fufnaa. Wanni isinitti dhaamu. I'm very confident sitti man. Shakkina wichi sana dhiisatti. Ani mootti fatti malee harka kenniti. Sanii midhamu. Warri isaan leenjisee harka kennee jiran rakkoon hin jiru. Tokkummaa teessan naa cimsa. Laal. Dubbii amantii dubbii gandaan cirichaa roon isiin deemtu san itti deebina boru rakkoon hin jiru. Sinitti immoo nama biyya bilisummaa qabutu masgiida bataskaana nagayaa qabaata. Nama biyya ofii qabutu yoo Oromiyaan nagayaa taate yoo Oromiyaan bilisa taate yoo Oromoon mootummaa ofii qabaate Wallaggaaf Gujiitti misooma hojjetta. Dubbii gandaaf dubbii maalii kana yoo nurraa dhiiftan hulaa yoo itti cufattan akkuma kaleessa tokkummaadhaan yoo gara fuulduraa deemne funyaan itti fudhannet jallaa diriirfanne biyya teenya irratti qe'ee teenya irratti nagaan hin jiraannaa. Warri sabbataa hedduu ulfaadhaa hedduu isin jaalannaa hedduu isin hin boonnaa akkuma reef jeetti poolisoota teenya illee nu galateeffadhaa hin tuqinaa. Jarattii kaadireef kaabinee sanallee hin tuqinaa. Haguma isaan beekantu kana hin tuqinaa. Caallee deemnet akkuma kaleessa wayyaanee jalaa bilisa isaan baafnetti ammallee jallaa isaanii jalaa bilisa isaan baafna. Amma waan tokko isinitti hima. Waan jedhanitti himan isin ari'uu hedan isin hidhuu hedan nu abbaa isaa iyyafaayyuu haa hidhaman way jenne ajjeechaa dhiisi aangoo keessaa bu'i nagaan biyya kee jiraadhu enne ijoollee wajjin dhalanne ka garaa jecha jiruu jecha sirna kana jala deemtu garii barnootaan sirreeffanna eebba haadhaatiin sirreeffanna akka sirnaaf seeratitti hin qajeelfanna. Oromiyaani ta qabsaa'ota qofaatii miti. Oromiyaan ta Oromoo hundaati. Oromiyaa OPDOfis, ABOfis, KFOfis, xiqqaafis guddaafis taatu uumuu barbaanna. Kana hin sodaatinaa jedhaan kaleessayyuu gaafa wayyaanee wajjin nama keenya fixan Maqalee wajjin galaan jenneen itti fufaa aangoo qabadhaa jenneen nu bolola aangoo hin qabnu bolola bilisummaa malee. Kanaaf kana isaanitti illee himaa walitti hin bu'inaa. Garaa jalaan lafa jalaan sirriitti wal jaaraa. Gaafa korojoo gaafa isinii ta'u lafa kaadhaa isiniin jaa galatooma.